Hayyee waa takka lama isin garsiisa. Hayyee. Ish. Taphataadhaan beekadhu. Taphataa kubbaa miilaa. Okay. Telefoona eessa kaa'adha? Achuma deebisa. Appuha. Nyaata biroo jala kan nagee dhabe. Argo jirta? Argita? Arkaan jira bar. Boksii arki. Jechuun boksii. Taaluuf amma lakkana keessa deeme. Asii amma namni yoo sitti fide laala. Yoo asii namni sitti fide talaallaa yoo asii namni sitti fide asii bollokattee tanaan daboolta. Kanaan bilaa gootee kanaan boksii dho'itaa jechuudha. Kanaan ofirraa qolatta. Yaani kanaan ofirraa qolatta. Okay. Akkasii. Abaddaa Oromoo. Oromoo hundi keessan akka Oromoo hundi keessan bakka jirtanitti akka mucaan jiru jaashi. Okay. Kanaan biloo gootee kanaan boksii gootee jechuudha. Kanaan akkatti qabatta laala. Akkatti qabattee namni sitti dhufee argitee namni sun ija keessa laaltee nama san ispoortii beekamu ispoortiin beeku ija keessa laaltee nama san yoo inni ija keessa si laalin ija keessa si laalee jennaan si dhaye yoo kara bira olaale si dhoowwine ija keessa si laalee jennaan si dhayetti beeku. Akkana qabadde akkasumatti hafamuun hin dhahan duba. Maatii akkamiin jala dhaabbatta maal taate? Hin dhoowwitaatillee. Akkanatti. Hin dhoowwitaa akkamiin jala dhaabbatta? Gizee inni boksii natti fideen kanaan takka akkala jechuun kanaan bilaa godha. Kanaan ofirraa qabda laala maal taate? Maali ofirraa qaba harka isaatiin miila isaatiin ofirraa qaba naan gallee miila ofirraa qaba moo harka isaatiin qaba jechuun miila yoo nakkaasee hoo. Inni yoo ija keessa si laalee ija keessa si laaluu isaa san qofa laaltaatillee ija keessa si laalee jennaan shari'aan zaahiraa si dhaye ija keessa si laalee iddoo si dhawu barbaada inni. Okay, kun amma faayitii keessa seennee jechuudha. Qoyaan yeroo isaati akkamatti eeggatteetuma bakka. Maastar gaaffii qaba. Amma kun nama tokko galtuu mudaa dhufne ija keessaa maal hanqana ifirraa dhala akkamitti hin danda'a jechuun akkam naan gallee barra. Nam tokko na tumu gisee na dhufe na laaleetu mana dhufaa mi duba? Si laalee si dhufullee iddoo si dhawu akka si laallatu beektaa namni yoo si dhayee si miidhuu hidhe iddoo si dhawu akka si laallatu beektaa. Okay, amma kanaan maaliin dhahan kanaan fuudheen ija keessatti rukutaa? Naatti ma akkana rukutee si garsiisa akkasii? Miti. Akkanumatti bakka dagattee dhaabbattee ofirra akkatti dagattee dhaabbattee isaa sitti dhufa inni sitti dhufee jennaan harka kee akkanumatti qopheeffatte laala. Okay. Argita? Harki itti waliin si waliin jira. Namni hundi si waliin qabatu jira. Qabadhaa harka keessan hundi keessan. Ishi. Harka argitee maki? Harkee hunu. Amma yoo namni sitti fide amma yoo jalaan sitti fidan yoo gubbaan sitti fidan. Maali fidan boos? Ilee kana siin kaaftu. Okay, boos. Kana siin kaaftu laal. Amma akkana godhan jedhii yookaan akkana godhan miti. Tiqireecha kana siin kaaftu kana. Kana malee ka hojjetu amma kana malee kun asiin ka'u. Okay, kun asumatti hafa jechuudha. Gurbaan ija nabii hanga kana siree fadhu iji nabee qaree aadaadhaan.
Yaa ijine beekte raanga kana sirreeffadhu. miti. Yeroo inni si dha'uu deemu keessa akkas gootaa barata. Dhayaa isaa harki kun eessan dhufuu jira yoo harki kun asiin dhufuu jira moo asiin dhufuu jira harki na dha'uu deemu kun asiin dhufuu jira moo asiin dhufuu jira hin agartaa bara. Okay. Naagalee gisee inni asiin na dhufeen asiin black godheeti sammuu gixxum godhe jalaan. Achiisitti dhufaa jennaan salphaadha yoo achiisitti dhufee jennaan waan salphaa sii godhe laala. Yaa akkas godheeti akkasitti seenaaf jechuudha. Hayyee hoo bishaan kee jettaan laala. Ittuma deebiftaa. Waan takka bareedu. Ciqileen isaa akkasitti laa jechuudha kalee keessa. Okay, kabraawo. Kabiroo. Kabiroo ati akkatti yoo namni osoo namni fa'a na bira jiraatee si garsiisuu danda'a. Akkatti yoo namni si qabe fakkeenyaaf amma akkamitti ofirraa baaftame akkatti yoo si qabenna. Akkanatti qabeetiin garagalchaa. Mee maatii nama lama godhe lama godhe si arguutti hin jiru. Okay. Fakkeenyaaf dhufee gisee akkana qab na godhe ani fuudheetiin akkana qabeetiin harka isaa kana duuba garagalchee yaa godharra taa'ee. Dhageetta ammalaa akkatti si qabee jennaan. Nama lama godhe maati? Arguutti hin jiru si garsiisa tartiibaan si garsiisa na waliin jettaa maati? Kunoo. Si arguutti hin jiru wallahi. Akkamitti na arguutti hin jirre duuba kunuuti. Nama lama godhe yaanii xiqqoo atillee Okay, gastii nama lama godhe jechuu beekti. Gastii nama lama godhe. Guys, baradhaa isinii fi barkunuuti nu Oromoo. Warra jechuun Oromoodhaa fi namaan nutumee galeen jeenaashi. Ani isinii jeetiin maastara fidee dhufe. Isinii jecha waan hin fidne hin jiru barsiisaan hin fide zafaanyiin hin fide warra nashiidaa goonee hin fide ispoortii isinii jee waan hin fidne mana kanatti. Wallahi Oromoo tana jee ka quraana qaraasiis fidee jira nashiidaas fidee wannumaan hin fidne onoo amma immoo nama ispoortii akka itti firaa dhorkitan isinii fidee baradhaa shi hundi keessanuu shukran. Okay, itti fufee ati barsiisaa. Ayyee na waliin itti fufii laala. Gastii lamatti hin deebifne kaamaafi. Nama biraa si fiduu baraan dadhabee qoyaan akkamiin si waliin jaa akkana jaa akkamiin jaamee natti garsiisi ayyee. Si arguutti hin jirre kara si arguutti hin jirre telefoon irraa fagaadhee miidhaan si arguutti hin jiru gastii nama lama godhe yaanii. Isaa gabbuyi barataan tokko dhufee ture ayyees deebisessu. Nama lama akkamittiin godhamee na didee bar. Nama lama. Ammoo na harkitee ati. Ijjis dhaamte isaan harkitare ija keetu boksiin sidhaame. Ija kee sidhaame jira barsa. Sorry boksii dhaamte lafatti kufee sirreessuuf lafatti kufee ijjisa. Saanii mina dhagarree bar duuba ammaa laa godhu yaaboo. Ammoo na harkitee. Oshii qoy na harkita amma. Mee nama lama godhaa warri modeetara maal hojjetaa jirtu? Modeetara namni qabu nama lama godhaa. Kunoo ammoo. Okay, hayyee rakkoon qabu. Qabadhu morma kee. Qabattee? Eegaa. Namni yoo akkatti. Fachu telefoona isii badhaaba. Modeetaroota maal jedhan? Qabadhu morma kee ni agarta. Qabattee namni akkatti yoo si qabee akkamitti ofirraa baaftama? Akkamitti ofirraa baafta? Maalitti hin beekatu bas barachaa jirami? Miti baree sirriidha simatti himuu deema booda mee akkamitti baasettee yaaddaati? Akkamittiin baasanaa hima? Akkamittiin baasaree akkanumatti qabee baasakaa? Akkamitti mee harka kee? Namni akkatti si qabee jennaan laala harka isaa
Akkatti si duuka deemaa harki isaanii argita amma cabuu deemaa. Cabe. Cabuu deema. Okay. Sadaqa harki kun beektaa? Maal ittiin beeka sitti si barachaa hin jira. Dhufee kuluu as dhufa laalam. Ay dhufnaan. Harki numa deemaa bakka. Harki isaa dirqama deema ka dirqama kuluu qubni kun qabamee innaan dirqama deema dirqama si duuka ajajamaa bar. Jechuun deema jechuun bakka akkam barbaade godhuu hin danda'a jechuun nama sana. Hin dandeetta akka feete godhuu dandeetta nama sana. Okay. Harka qabee akkamitti man deemaan ispaaltiirra. Jechuun akkam. Miti asfaaltirra maal goota asfaaltirra deemtan ati iddoo jirtan sanitti malee. Jechuun giseen ambarkaa godheetu moo qabee deemuun hin danda'an jechuudha. Miti. Harka san qabdee jennaan bakka iddoo lolaa iddoo sanitti iddoo xiqqollee haa taatu bal'ollee haa taatu iddoo cinqattillee haa taatu harka san qabdee jennaan waan dhumate isaa dhumateef amma sibira amma laal sibira yoo miidhuu heddellee yoo dandamuu heddellee harka akkasitti